Qur'aanni kalaama Rabbiiti jenneeti amanna. Akka sahaabatti, akka taabiciyyootatti, akka atbaa'u taabi'iinitti, akka a'immaa afranitti, akka ulamaa'ii Islaamatti, warra karaa sirrii qabatamaan jirutti Qur'aanni jecha Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Rabbuma keenyarraayi eegalame. Akkaataa isaan beeynu immoo nuti. Kalaamni kalaama Rabbiiti. Akkamitti Rabbiin dubbate san nuti itti hin seennu. Kalaama keenya beeyna malee Rabbiin akka itti dubbatu hin beeynu. Ni dubbataa yaqiina. Mamii takka hin qabdu. Akkamitti dubbataan ammoo waan aangoo teenyatii miti. Rasuula isarratti buuse wahyiidha yaa. Qur'aana kana Rabbiin dubbate. Jibriil Rabbirraa fuudhe. Nabi Muhammad Jibriil irraa fuudhe sallallahu aleyhi wa sallam. Ummanni isaa ammoo Nabi irraa fuudhe sallallahu aleyhi wa sallam. Kalaamullaahi ta'aalaa bil haqiiqa dhuguma saniin kalaama Rabbiiti. Qur'aanni hin uumamne. Sifa Rabbii keenyaati. Sifti Rabbii keenyaa hin uumamtu. Qur'aanni sifa Rabbii keenyaati. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaat min sharri maa khalaq. Kalimaatullah al-Qur'aanu janiin. Kalimaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa. Namni Qur'aana kana dhagaye, Qur'aanni kuni haasawa namaati namni je'e, faqad kafara, ni kafara shari'aa Islaamaa keessatti. Millaa Islaamaa irraa baya. Waqad dhammahu Allah, Rabbiin nama kana ni arrabse. Wa caabahu, isa qaanyeyse. Wa ow'adahu, isaaf baylama seene, heysu qaala sa'usliihi saqar. Jecha namaatii Qur'aanan je'e Waliid ibnu Mughayraa je'aniini. Sa'usliihi saqar je'een Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ibidda jahannamii isa galcha je'e. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Lafziin isaatii fi ma'anaan isalleen kalaama Rabbiiti. Falaa yuqaalu al-lafzu duuna al-ma'naa jechuun hin ta'u. Wala al-ma'naa duuna al-lafzi akka je'anis hin ta'u. Warra akkana je'u jira, warra dachiin garaan galte. Kalaama Rabbii keenyaati. Alfaazuhu wa ma'aaniihi eynu kalaamillaah. Ma'anaan isaatii fi jechoonni amma qaraanu kunilleen. Sami'ahu Jibriilu minallaahi, Jibriil Rabbirraa dhagaye. Wannabiyyu sallallaahu aleyhi wa sallama sami'ahu min Jibriila, Nabiin Jibriilirraa dhagaye. Wassahaabatu sami'uuhu minannabiyyi sallallaahu aleyhi wa sallam, Sahaabaan Nabi Muhammadirraa dhagayanii, fahuwa almaktuubu bilmushaf. Kanuma Qur'aana mushafa irratti nuti qaraanu kanarra katabamaa kana, al-mahfuuzu bis-suduuri, ka qomatti haffaznu kana, wal-matwuu bil-aslina, ka arrabaan qaraanu kanaatu kalaama Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Waan kana malee jiru baaxila ta'uu isaa beeki. Akka itti Rabbiin dubbate nuti beekuu hin dandeenyu san. Ni dubbata Rabbiin keenya, dubbii isaan maltu dubbata, akkaataa immoo nuti hin beeynu akkaataa jechuu teenya. Idan Sheekh Saalih ibnu Fawzaan ibnu Abdillaahi Al-Fawzaan maal je'e? Eega Rabbitti amante, Nabi Muhammad ergaa ta'uuttis eega amante, tu'minu anna Al-Qur'aana kalaamullaah, Qur'aanni kalaama Rabbiiti jettee amanta. Wanni Nabiin nuttiin dhufe kana. Qur'aanni kun jecha Muhammadii miti, jecha Jibriilillee miti, kalaama Rabbiiti. Rabbiin dubbate. Jibriil Loohal Mahfuuz irrallee hin fuune. Walaa kalaama Jibriil uf biraa tolchellee miti, ka Muhammadillee miti. Innamaa huwa min kalaami Rabbil Aalamiin. Kalaama Rabbal Aalamiinaati. Jibriilii fi Muhammad yoo maali? Warra jecha Rabbii san bakkaan gahe. Jibriilis waanuma Muhammadi geeysi ja'an Nabi Muhammaditti fide sallallahu aleyhi wasallam. Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam waan ummatatti geeysi je'ee ajajame ummatatti fide. Ergamtoota isaan lachuutu. Qur'aana kana Jibriil Loohal Mahfuuz irraa fide malee Rabbiin hin dubbanne namni je'e. Yoo'aawuu Qur'aanni kuni Rabbiin bakka takkatti waan tokko keessatti uumee achumarraa Jibriil fuudhee fide namni je'e, fahuwa kaafirun billaah, ni kafara. Kufrii millarraa nama baaftuu je'e. Amma warri kana je'u eenyu? Jahmiyyaa fi Mu'tazilaa je'aniini. Silaa gurrallee si buusuu hin fedhu. Namni karaa isaanii deeme hundi akkana haasawan. Maali Rabbiin Qur'aana keessatti innahu laqawlu rasuulin kariim hin jenneeyii? Innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun. Idaafaan tuni idaafaa gartee Rabbitti hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan takka ka'ee nama tokkotti irkisu, yoowaawuu Rabbiin keenya ufitti irkisu subhaanahu wa ta'aalaa, waan Nabi Muhammad jecha kana sallallahu aleyhi wa sallam jecha Rabbirraa dhufe kana ummatatti geessefi hanguma geesse saniif asitti isa irkifame malee jechi kun jecha Nabi Muhammadi jechuudhaa miti ja'an duuba. Rabbiin yeroo takka Jibriilittillee ni irkise aayaa tokko keessatti. Dhageeytiin sifa isaati. Arguun sifa isaati. Dubbatuun sifa isaati. Dhagayaan isaa dhagayaa namaa hin fakkaatu. Argaan isaa argaa namaa makhluuqa tokkoo hin fakkaatu. Kalaamni isaa. Kalaama makhluuqa tokko hin fakkaatu. Asitti Rabbi qulqulleessina subhaanahu wa ta'aala. Wanni qaceello jala muranii beekuu qabatu. Qur'aanni kalaama Rabbiiti, hin uumamne, Rabbii keenya biraa bu'e subhaanahu wa ta'aala. Namni immoo kalaama Rabbii kana dhagayee waan birootti irkise kafaree jedhaniin. Maaliif? Li'annahu jahada kalaama Rabbii morome duuba. Sheekh Saalih ibnu Fawzaan akki jedhe. Man shabbaha Allaaha bima'nan min ma'aanil bashar, namni Rabbi fakkeesse waan sifa makhluuqaa takkaan ni kafaraa jedhe. Li'anna hunaaka farqan waadihan beyna sifaatil khaaliqi wa sifaatil makhluuq. Sifa Rabbiitii fi sifa ilma namaa jidduu garaagarummaa guddoo jira. Wa in ishtarakat fil ismi wal ma'naa. Jechi kun wali galee jecha. Akkaatan kun tokko jechuudhaa miti. Dhageeytiin Rabbii dhageeytii isaan malu subhaanahu wa ta'aalaa.